السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا جالتمتوتا مسنسوتا فيديو كان لا جرتان هندم تكيسنو باكا جرتان انت نجي افرحمن ربي كبجاف جالن لكو سمبرا حقا قوسين جتشا ايغا كا غيا هر اخنا فيديو كان ورابود اف سبب كان نافتا اجتشورا اكما بكمو جيني كبجمان جيني الفاتان وغا كيستي التك نانا وينو تدفو كيسمان غدون جتشورا اس ديما جرتي كيسمان keenya guddaan ammoo ramadaana jechuudha. Egaa bulii muraasatu nu hafa ramadaanni kun eegaluudhaaf ramadaana kanaaf ammoo wantoota hedduudha kan nu barbaachisani. Isaan keessaa maal yoo kan jennu taate tokkoffaa irratti akkuma beekamu akka aadaa keenyaatti hawaasni keenya kan nu guddisan gaafa ramadaanni dhufu maal godhani heexoo jechuudha. Heexoon beeytanii bira heexoo aadaa fayyadamuudhaan garaa isaanii qulqulleessanii nyaata garagaraatti fayyadama ramadaana keessanii beeytanii nyaata amma nyaannu bichaa osoo hin taane nyaatota hedduudha kan fayyadamnu. Kanaafuu garaan keenya akka nyaata san nu hin dinneef maal godhanii hawaasni keenya heexoodhaan garaa isaanii qulqulleessan. Egaa akka dhaabbanni network marketing immoo wantoota garaa kee qulqulleessan jedhee furmaata lafa kaa'e keessaa Cheeto saniin akkuma beekamu qulqulleessuu irratti kan inni hojjetu. Kanaafuu nutis gaa dursinee ramadaanni osoo hin gahin dura Cheeto sanii sirriitti fayyadamuudhaan garaa keenya qulqulleessinee fakkeenyaaf namoonni hedduun namoonni waan qibaatii qabu yoo nyaattan isin dhukkubu waan qibaatii qabu yoo nyaattan waan fooyyoo nyaattan garaan keessan isin bokoysu furmaanni eessa jira? Cheeto sanii bira jira jechuudha. Waan barbaadan fayyadamuu ni dandeessan. Cheeto sanii fayyadamuudhaan nyaata barbaadan fayyadamuu ni dandeessanii. Egaa kana qofaa miti jechuudha. Hojiitu natti baay'ataa ramadaana keessaa. Egaa dhaabbataan oolaa yookaan ammoo hojjetaan oolaa galgala ammootu taraawiya salaataa baay'ee ulfaata duyda keenyaa fi dadhabbitu natti dhagayama. Warreen jettaniif ammoo furmaanni as jira jechuudha. Kaalsheem dhaabbanni keenya kaalsheemii oomishee lafa nuuf kaahee jira. Kanaafuu keessumaa lafee keenya jabeessuu irratti akka nuti humna godhanne dadhabbiin nutti hin dhagahamneef kaalsheemiin furmaata jechuudha. Kanaaf hundumti keessanuu sirriitti fayyadamuudhaan kana qofaa miti bakka nyaataa bu'uudhaan kan nu tajaajilu hamma barbaadde nyaata fayyadamuu yoo hin dandeenye Cheeto sanii ispaaroolinaa fayyadamuudhaan qaamni kee akka hin hir'anne jechuudha. Keessumaa ramadaana keessa namoonni hedduun namoonni huqqatan jirtu. Sababa maaliitiif hojii hojjetaa ooltee galgala ni gahaa galgala immoo lulluuquu hin dandeessu. Maaliif nyaata ofitti baay'isuun hin danda'amu. Gaafa hojii hojjetaa oolan baay'isee nyaata namaan fudhatu jechuudha. Kanaaf ispaaroolinaa fayyadamuudhaan qaamni kee akka hin hir'anneef kwaalitii qaama keetii bareeduma qaama keetii eeggachuudhaaf ispaaroolinaan as jira jechuudha. Egaa kanaaf oomishni dhaabbata keenyaa dhaabbanni keenya gama hundaanuu gama fayyaatiinis osoo hin dhibaminis dursinee akka fayyaa keenya eeggannuuf furmaata nuuf kaahee jira. Kana qofaa miti appitaayitii na cufaa. Appitaayitiin naaf hin banamu. Egaa galgala yoo nyaadhe obboroo nyaachuu hin danda'u warreen ta'ettaniif zinkiin jechuudha ni jira. Appitaayitii keessan akka barbaadanitti nyaata akka nyaattaniif kan isin tajaajilu ni jira jechuudha. Egaa oomishoonni dhaabbata keenyaa kana fakkaata. Warroonni immoo buna barbaadanis kana fakkaata jechuudha. Egaa dubartiinis moodesii gama hundumaanuu paantilaayinaa kan ta'es akkasuma immoo moodesii yeroo guyyaadhaaf halkaniifis gargar baasee jira dhaabbanni keenya. Kanaaf kana fakkaata. Egaa ji'a kabajamaa ji'a kan jaalannu kana haala addaatiin garaa keenya qulqulleeffannee piroodaaktii dhaabbata keenyaatiin kwaalitii garaa qulqullina garaa keenya maaliif garaan keenya keessi isaa ni xuraawa maaliif hawaasni keenya garaa ofiitti wallaalaa feexoo itti dhuganii jedhame waan garaa kana keessa jiru hin beeknu. Yeroo hedduu garaan keenya nyaatota garagaraa nu dida. Sababni isaa baakteeriyaa garagaraatu keessa keenya jira. Baakteeriyaa kana immoo baasnee of keessaa qulqulleessuudhaaf Cheeto saniin furmaata jechuudha. Kanaaf warroonni gara biizinasa kanaatti dabalamtanii hojjechaa jirres piroodaaktii kana dhuftanii bitachuudhaan qulqullina garaa keessanii eeggachuu ni dandeessu. Warroota amantaa musliimaa qofaaf miti. Egaa soomni warroota amantaa kiristaanaallee dhihaachaa jira. Ji'a muraasatu hafe isinis sooma kana haala addaatiin soomtanii turtii ji'a lamaan natti fakkaata kan warroota amantaa kiristaanaa. Kanaafuu isinis kwaalitii qaama keessanii
eeggachaa soomuudhaaf ispaaroliinaan as jira. Qibaatii wantoota garaagaraa irraa waan soomtaniif qaamni keessan hir'achuu danda'a. Akka qaamni keessan hin hir'anneef ammoo ispaaroliinaan haala addaatiin qophaa'ee lafa jira waan ta'eef isinis itti fayyadamaa isinin jechuun barbaada. Hundi keenya oomisha kana fayyadamuudhaan fayyaa keenya kwaalitii bareeduma qaama keenya. Uffanni kun ni xuraawa. Akkuma uffanni kun xuraa'u maal nu barbaachisa? Qulqulleessuu saamunaadhaan dhiquu nu barbaachisa. Egaa kaa uffata saamunaadhaan dhiqna. Keessa keenya hoo saamunaan hin dhiquu ni dandeenya? Hin dandeenyu. Maal gochuun nu barbaachisa? Piroodaaktii dhaabbanni kun oomisha qulqulleessuu irratti bakka buusuu irratti kan hojjetan fayyadamuudhaan qaama keenya qulqulleessaa, keessa keenya qulqulleessaa, oomishoota nu fayyadan kan qaama keenya deebisnee akka ijaarruuf nu fayyadanis fayyadama. Bareeduma qaama keenyaa eeggachuun ni danda'ama. Baay'ee ani piroodaaktii dhaabbata kanarraa faayidaa hedduu kan inni argadhee jira. Dhibee coggaarraa qaba ture keessi kiyya amma waan barbaade nyaata barbaade nan nyaadha. Fuulli kiyya amma isin argitan qulqulluun kun jechuudha. Baay'ee boqqolloo fakkaata dhugaan isin jaani. Boqqolloo ni beeytanii miti maatiin baadiyyaatti warroonni guddattan boqqolloo ni beeytanii wanti asirra na yaa'ee jiru boqqolloo fakkaata gaafa keeniyaa dhufu jechuudha. Ergan piroodaaktii kana fayyadamuu eegalee fuulli kiyya kuni akkuma argartan qulqulluudha. Waan tokkoyyuu hin qabu jechuudha. Kanaaf itti fayyadamaan isiniin jechuun barbaada. Egaa ji'a kana ji'a xumuruudhaaf deemnu kuni itti aansee ji'a shaabaanaa keessatti argamna. Jiini ramadaanaa dhufaa jira. Warroonni bitattanii oomishni keessan asii hin fuudhamin yookaan fudhattanii isin bira hin gahinis piroodaaktii keessan fudhadhaa fayyadamaa fayyaa keenya eeggachaa sooma keenya immoo haala addaatiin soomne akka xumurruus abdiin qaba. Isiniin jechuun barbaada guyyaa har'aa kana viidiyoo kana isin waraabuudhaaf sababa kanaaf ta'e sababa guddaa kanaaf ta'e Cheetosaniidha. Cheetosanii haala addaatiin itti fayyadamne qulqulleessuu qabna keessa keenya. Keessi keenya baay'ee namoota hedduu nyaata kan diduu jira jechuudha. Nyaata garaagaraa yoo ati nyaatte si dhukkubsaa, si boqoysaa wantoota garaagaraa si godha. Sababa kanaan rakkachuun nun barbaachisu osoo maaltu jiru osoo Cheetosaniin jiru jechuudha. Egaa Cheetosaniin numa hunda keenyaafuu furmaata itti fayyadamnu isiniin jechuun barbaada. Isin